Onnee dhiifamaa qabaadhu. Warreen si miidhaniif dhiifama godhi. Warreen miites dhiifama gaafadhu. Dhiifama gochuu fi dhiifama gaafachuun madda gammachuuti waan ta'eef. Haaloo garaatti hin qabatin. Haaloo garaatti qabachuun nama sana osoo hin taane suma miidha waan ta'eef. Biradistiin takka gaafa ibidda irra teessee ol danfitu deebistee ofuma xureessiti. Namni haaloo qabatullee nama sana osoo hin taane keessa isaatti ofuma miidha. Kanaaf haaloo hin qabatin. Warreen si barbaadan irraa hin baqatin. Itti dhiyaadhu. Warreen si hin barbaanne immoo barbaacha hin deemin. Warreen si jibban jaalachuuf hin yaadin. Warreen sirraa fagaatan irraa ati sirraa fagaadhu. Warreen si hin barbaanne tasumaayyuu of duuba deebitee hin ilaalin. Warreen yeroo siif kennaniif yeroo laadhu. Warreen si kabajanis kabaji. Warreen iddoo siif hin qabneef tasaayyuu barbaada hin deemin. Sababni isaatis wanta si hin barbaanneef deeman waan ta'eef.